Mekaba kenilma kenepura gulgulu waaqayyotoko amen. Nagaan sinipatao wangeela Luqaas 24:36 Oduu gammachiisa waldaan haadhateenya qulqullittii Dubroo Maariyaam damee Arsii Asallaa hundeeffama isaa waggaa lammaffaa sababeeffachuun yaa'ii afuurawaa guddaa nuuf qopheessee jira. Guyyaan itti qophaa'e amajjii 1-3. Egaa eebba akka argattaniif waamamtanii jirtu. 1 Phexros 3:9. Iddoon itti qophaa'e godina Arsii Asallaa aanaa Muneessaatti. Mana amantaa Masga'aab Maratti Qiddist Maariyaam irratti yoo ta'u, warroonni biyya keessaa akka irratti argamtanii eebba argattaniif kabajaan isin beeksisna. Gama onlaayiniitiin Imoo, yuutuubii, waasaappii, telegiraamiin nu argachuu dandeessu. Waldaa Dubroo Maariyaam jechuun sarchi gochuun nu argachuu dandeessu. Isin keessummeessuudhaaf qophoofnee jirra. Ilaa obboloonni wal wajjin jiraachuun akkam gaariidha. Akkam namatti tolas. Macaafa faarfannaa Daawit 133:1. Qopheessaan waldaa Dubroo Maariyaam damee Arsii Asallaati. Odeeffannoo dabalataaf Duwwaa 9-87-34-10. Faarfataa Taarikuu Walda Mikaa'el Duwwaa 9-82-80-81-86. Addisuu Walda Yohaannis. Egaa heloo jechuun argachuu dandeessu. Gara mana Waaqayyoo deemna yeroo naan jedhan nan gammada. Macaafa faarfannaa Daawit 122:1.